Itaan sudhaan shanan gibee sirma jimatiin gettumee misir bisiisuu walaloo abdiitiin booda walitti deebina. Gammachuun keenya itti fufaa nu waliin tura abdiin itti fufa. Galatooma. Ijoolleen abbaa jifaar jirtu. Sanyiin abbichuu jirtu. Ilmaan shanan gibee sagaleen keessan hin dhaga'amu jirtu. Baga gammaddaan baga guyyaa gammachuu kanaa isin ga'e. Ilmaan abbaa jifaar abbichuu kee badhaafameera baga kanaan isin ga'e. Galatooma. Mata duree walaloo kooti abbichuu jedha. Isoo maashaallah baga gammaddanii guyyaa injifannoo kana kan geessanii. Gammanneerra dhugaa gammachuu dachaa dhiirri dhiichisuudhaan dubartiin ililcha. Kunoo gadi baane gammachuu ibsachuu nusi waliin jirra jabaadhu abbichuu. Nu boonsiteen dhugaa yaa ilma abbaa gadaa yaa ilmaan Oromoo gammannee gammada sichuu nuuf jiraattaa nuuf dhidhiibaa dirra jabaadhu leenca koo nusi waliin jirra. Maqaan nu tolchitee maqaan kee haa tolu yartuuf inaaftuu kee qeerroon sirraa lolu jabaadhu itti muddii itti fufi qabsoo maqaa si yakkitu yartuun ilmaan farsoo. Shiraan si xaxanii si ajjeesuuf yaadu amajaajiin kan kee mar'imaan of waadu boombii darbatanii si balleessuu yaadu siif badii kan yaadan ofii isaaniif badu boombii dhukaasanii booda si deebisu jara inaaffaatu halkan hin raffisu ati har'a miti durumaanuu goota shira jara sanaa gootummaadhaan moota. Dhugaadhaaf jiraattee dhugaaf dursa laatta garaa keetiif miti saba keef jiraatta. Namni namummaadhaan kabajamuu qaba malee hiyyoomeedhaaf maaf reebamee caba maaliif ari'amee maaliif gidirfama badii tokko malee maaliif doorsifama maalumaaf dhiitamee harki takaalama xiximbaa osoo hin jedhin maaliif kabalama maaf maqaa yakkamee afaan luugamama badii tokko malee maaf shororkeeffama jedhee abbichuun koo haqaaf nuuf falmatee gaaffii mirga sabaa gootummaan gaafate. Sana booda xaaxee qabsoon keenya finiinee boolla isaatti deebi'e waraabuun nu jiniinee. Sana booda jabaatee qabsoon keenya finiinee boolla isaatti deebi'e waraabuun nu jiniinee. Qaama kolaasaa nafee koddaa itti rarraasaa torcharii fi doorsisaan hambaa ta'e mannisaa jedhee abbichuun koo garchallee nuuf samsee waraabessa guyyaa agartuu ishee jaamse. Guyyaa saafaa fiigee si qorxomsu kan lafee cinaachaa qabee si qorxomsu kan dhiiga akka bishaanii jiksee si sooratu kan qeetti dhufee si nyaachuuf foolatu kan aayyoo ulfa baatu garaa keessatti ajjeesu kan ilmatti dhukaas osoo haasi geessu osoo lubbuudhaan jiru luka namarraa kutu osoo iji si laalu sareen kan foon si nyaatu kan elektirikiidhaan qaamni kee kolaafamu. Kan elektirikiidhaan qaamni kee laamshifamu lakkii dubbadhee fitu himuuf hin danda'amu. Kun kan baajata Itoophiyaa Suwiis baankiitti geessu uummata biyyattii beelaan kan bobeessu kan dooniif xiyyaaraatee ittiin nagadu kan rasaasaaf boombii lammii ittiin waadu. Kan qabeenya biyyaa afaan guutee nyaatu kan haadha hiyyeessaa saamee ciisee kan sooratu yoo barbaade hidhee yookaan kan yoo barbaade hidhee yookaan kan kolaasu barataa dareetti dhiiga kan lolaasu akka fedha isaatti ajjeesee jiraatee maqaa biyyattii dinqaashii liqeeffatee kaazenaan wansee nu gatee baqatee garuu abbichuun koo inni afaan dambaa gara laafessi koo leenci qixxeekumaa ariitiin nuu dhufee nageenya nuuf labsee qulfii maakalaawii kishkish godhee cabse. Goda hambaa godhee namatu daawwata dur'aa'uu guyyaatu achii foon nu nyaata amma muuziyeemii dhaqaatii ilaala muuziyeemii godhee dooktarri jaalala. Liqii bara saamichaa kan nurraa haqsiise qeerroo falmaa sabaa kan callee dhaaraase
nageenya nuuf wayyaaf nageenya nuuf labse haadhaaf ilmoo dhugaa ijaa wal garsiise daangaa waraanni eegu bilisaan barsiise durboon biif kilaashiin wal balleessuuf kaata amma obbolaadha daabboo waliin nyaata dur wargaarreeffatooti wal jibbee wal balleessa amma obboloomeetu waliin nyaata dhangaasa paartiin morkattootaas biyyatti deebisee qabsaa'ota sabaa lammii qunnamsiise miidiyaa cufameef eeyyama mirgaa laatee namuu afaan barbaade waan fedhii isaa dubbate daangaa jibbaa jaalalaan nageenyaan nuuf saaqame galata kee abbichuu kee hin dhumu himame. kan biyya keessaa miti suudaanotas ragaadha qawweef rasaasa miti kan abbichuu nagaadha kan wal jibbee warree bu'ijaan algaa wal jibbee dhugaan deemee araarse sobaan hin reebne dibbee nageenya waaraa labsee afaan kilaashii cabsee suudaanota obbolaa tokko godhee araarse ergamaa nageenyaa jedhamee waamamaa suudaan kartuumitti akkasiin beekama rasuulatal salaam ergamaa nageenyaa abbichuu goota kooti nuuf fakkeenya Jibuutiif Eertiraas jaasummaa dubbatee walitti araarsee waraanni dhaabate Araboota keessaas baay'eedha araarsee ija kaameeraa jalaa garqabee tokkoomse abbichuu akka Maandeellaa akka Chee Guveera ilma abbaa gadaa addunyaan bareera erga addunyaan beeke kan qe'ee homaa miti tusseen arba ciniitus qaama isaa hangam miti. Nun kan ka'ee nun kan ka'ee nunni buu baga addunyaan beeke abdichuu abdii sabaa addunyaadhaaf hakeeke ishoo baga gammanne noobeelii badhaafame maqaan shororkeessummaa Oromoorraa kaafame. Oromoon biyyaan bulchuu biyyi mancaatee baddi dirrii ishee luqqa'ee mogoleen ishee dhiigdi dandeettii isaan qabu akkamiin biyya bulchaa Oromoon soba qophaa sobee qofa didhicha osoo manuun jedhanii kunoo biyya bulchine biyya diigamuuf kaatu diiggaa jala oolchine. biyyi kun ni diigamti nageenyi hin jiraatu Oromoon kiiloo furseenee tasan qubatu ituma nuun jedhanu kiiloo furseenneerra nageenya labsuu keenyaaf noobeelii fudhanneerra. seenaa Itoophiyaa keessaa kan abbichuu jalqabaa seenaa Abbaa Jifaar Dhaaleef gootichi boonsaa sabaa yaa mootii shanan dibee yaadachii bunaaf dammaa abbichuu nuuf kennitee tokkicha qixxee humaa. yaa Dooktar nuuf jabaadhu imaanaa baay'ee baatte tasaa akka hin daganne waan ayyoon keessi hin jette yaa Dooktar nuuf jabaadhu imaanaa baay'ee baatte tasaa akka hin daganne waan haati keessi hin jette. ofii osoo hin baratin harmeen keessi barsiiste umrii waggaa torbaan ayyoo keessi dhabsiiste. biyya kee qofaaf miti si eega Afrikaanii ayyoon kees kanaaf jette ittiin naan garaani yaa gadameessaa yoo Dooktar Abiyyiin baatte innoo tokkicha ta'e osoo lafuu nuuf laatte. yaa gadameessaa yoo Dooktar Abiyyiin baatte innoo tokkicha ta'e osoo lafuu nuuf laatte ilma cimaa nuuf laatte ummataaf kan jiraatu gooftaan ardii fi samii jannata siif laatu. osoo al tokko kaatee kana ijaan agarte akkuma kaafa duraa waan keessa kee dubbatte silaa maal ta'a laata osoo bu'aa kee kana ija keetiin agarte miidiyaa addunyaatti waan durii san dubbatte. bakka hin deebine jirta bakka dhugaa hubatte nafsiyyaan kee gammachuun baguma nuuf buqatte qananiin nuuf jiraadhu haa ifu qabiriin kee ibsaa Oromoo ta'e ifaa jira biyyi kee. yaa haadha abbichuu jannatal firdoochiisi mul'ata onnee keetii gammachuu har'aan jiisi gammadaa yaa abbaa fiixaa Abiyyi injifateera ijaan arguu baattan mirgaan siniif galeera. gammadaa yaa abbaa fiixaa Abiyyi injifateera ijaan arguu baattanis mirgaan siniif galeera. bishaan dugda keessaniin nuuf dugda nu jabeessa isin abbaa abbichuu arshii jannataa ciisa. atis jiraadhu abbichuu nu baay'ee atis jiraadhu abbichuu nu si jaallanna dhugaa amma nu si jaallannu rabbi guddaatu arga. addunyaan beekamtiif kunoo si badhaafte atummoo lubbuu kee ummata keef laatte ati ummata keef lubbuu qabdu laatta mee ummata kee irraa atoo maal haajomta.
ati ummata keef lubbuu qabdu laatta mee ummata keerraa atoo maal haajomta himadhu waan feete yoo barbaaddes lubbuu yootiif aarsaa ta'e nuun homtuu nuun gubu umurii nuuf dheeradhu yoomuu nu boosita hinaaftota kan kee dachaadhaan dursita umrii nuuf dheeradhu yoomuu nu boosita hinaaftota kan kee dachaadhaan dursita abbichuu koo dhugaasin mararsiifadha ija budaa jalaa eessa si dhokfadha abbichuu koo dhugaasin mararsiifadha ija budaa jalaa eessa si dhokfadha anabdii geetaachoo sanyii abbichuuti kallimmuun biqilchee ilma sanyii mootii horaa bulaa deebanaa isinin jaalladhaa baga gammaddan ulfaadha abdiinaa galateeffadha gammaddaa jimmaa abdiinaan arrabni kee haqaroomu jedha arrabni kee haqaroomu guddadhuluu jedha jimma gammaddeetta jimma gammaddee hashaqteetta jimma akka bunaa duniyaadhaa kennitaafi kennuugaatii gammaddeetta naa gammadaa haadhotiin naa ililchaa